Egaa ashama harka fuune hordoftootaa fi jaalatamtoota keenya nageenyi koo kan jaalalaaf kabajaa bakkaa fi lafartan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kooti. Egaa viidiyoon har'a isinii qabadee dhufe jechuudha. Shamarran gola madaamii hojjettu shamarran hedduu jechuudha. Muudannoon akkanaa muudatee jira. Kan na muudatee isiniin muudatiin kan jedhu jechuudha. Kan na muudatee maalidha? Isiniin muudatinii jechuudha. Egaa intala na biratti argitan kana intala bareedduu kana jechuudha. Intala qaxalee tana amma buna danfisuu geecheetire. Egaa gaafa biyya ormaa deemnu jechuudha. Ni hojjenna jenneeti ijoolleen keessattuu tidaarii godhannee abbaa manaa keenya gannee deemnu baay'een keessan jechuudha. Viidiyoo kana keessatti kan of ilaaluu qabdan abbaan manaa koo sun maal hojjeta? Dhuguma taa'ee na eegamoo jettaniiti jechuudha. Meeti kan eenyuti? Ana eenyutaati? Ka shaamballiti? Rab dhugaa? Shaamballiin jaalattaa? Akkamitti jaalatame? Mee akka shaamballii dhungattutti na dhungadhu. Dhungadhu kaa? Dhungadhu jarri sunillee waaw siin jedhu laa. Ati kan eenyuti qooyi? Sirritti ka akka saasi dhagaanitti. Ati eenyuti? Sirritti sagalee fuudhu. Ati eenyuti? Shaamballiti? Egaa akkuma argitan kana jechuudha kaayi abbaan manaa kiyya intala kana badhaaseen naan eege jechuudha. Argitanii miti qaxalee tan. Mee odoo sin ta'e jechuudha kaa. Wanti kuni osoo sin muudate maal jettanii deebistume? Ni aartumoo? Bultii keessa san diiddumoo? Jireenya abbaa manaa keessa wajjin itti fuftanii jiraattumoo? Lakki kunumtuu nattaa hafuuti jireenya mataa kooti jireenya biraan jiraadha jettumoo? Mee maal jettu? Egaan as keessatti wanti ani ilaalu jechuudha. Kan akkanaa kana kaalaali hin argatanii namni maallaqaan hin argamu. Namni tola yoo argame immoo nama gammachiisaa miti. Ani gammachuudhaan jechuudha tana nama na kan fudhadhe bulloo kana jechuudha. Bulloo dubbishluuqa kana. Warri ilma qabdan soddaa taana gizmaanii azalatti naaf kenni walee jedha ishii naaf kenni walee jedha gizmaan soddaa taana jechuudha. Ati shaamballiin jaalattaa? Hin jaalattaa? Sirriitti moo xiqqoo? Shaamballiin maal sii bitaa? Kan biraa hoo? Kan biraa hoo? Kan biraa hoo? Juusii? Sii bitaa? Raab! Eechatti sii baatee dhufaa? Kiisii keechatti? Ati immoo irraa fudhattaa? Ati kan eenyuti garuu? Ati ka shaamballiti? Baraaboo! Akkanatti himatti kun argitanii mitiira? Akkanatti himatti. Kanaafuu ani ka shaamballiiti jettee ilaali. Abbaa ishii adda baastee haadha diddeet abbaatti galtee abbaatti gallaan immoo ani immoo inni natti himuu in sodaate sodaannan ishiinuu dhuftee ergaan guyyaa galeeti jechuudha. Na biraan deemtu, na biraan baatu, na wajjiin oolti, na wajjiin nyaatti. Haadha dhalte dhiistee kunoo natti galte daa'imatti maal jettu sin? Akkana kunoo ana na jaalattaa? Eenyu naan jettaa? Eenyu naan jettaa? Abaayeettaa? Erga guyyaan galeeti abaayeetten na yaamti jechuudha. Egaa kana fakkaata. Viidiyoo kana keessatti ijoollee hedduu chaalenjii ijoollee hedduu muudachaa jiru jechuudha. Baay'een isaanii biyya Arabaa kan hojjennu amma namoota hedduullee dhagaan jiras argaan jiras ija kiyyaanis argaan jira gurra kiyyaanis dhagaan jira. Innis maalidha hoo jettanii baay'een isaanii jechuudha ijoolleen dhiirotaa haadha manaa isaanii gara biyya Arabaa yoo ergan haati manaa isaanii immoo maallaqa isarratti ergitee kana godhette jechuudha. Inni immoo maallaqa saniin gimmaasha kan ishiin itti ergite san ruubii gara tokko jechuudha. Fudhatee maal godha dubartii biraatiin ittiin deema jechuudha. Kan asitti hojjetu maallaqni ishee waanuma xiqqishuudha jechuudha. Inni guddaan hin bada jechuudha. Sinii galee inni guddaan wanta gatii hin baasne jechuudha kan badu. Innaa kana kan siniin jedhu immoo mee chaalenjiin akkanaa kun muudannoon akkanaa kun osoo sinirra ga'e bultii keessa ni diiddu ni dhiistu akkam gootu? An akka mataa walitti immoo nama waan taateef kan dhalattes innis ilma dhiiraati waan ta'eef
dogongoruu danda'a waan ta'eef tamasgeen jedhan jechuudha kanaan fudhadhu. Abbaan manaa kiyya waan akkanaa balleessee na eegee, abbaan manaa kiyya akkana godhee na eegee, abbaan manaa kiyya akkas godhee na eegee jedhee maqaa abbaa manaa koosan balleessuu hin barbaadu jechuudha. Isin galee miti balleessuu hin barbaadu. Maaliif balleessuu hin barbaanne yoo jettanii amma ni dhufee biyya sanii galee inni akkanatti dubartii biraa wajjin akkana ta'ee inni akkas jedhee gaafa nani lola kaasee bultii nani jaarradhee biraa bahe sun diigamuutti dhufa jechuudha. Gaafa seexanatu seena bultii san keessa seexanni gaafa seenu bultii sun gara diigatti deema. Yoo diigatti deemu wanti ati biyya ormaatti dafqitee hojjette fakkeenyaaf mana kana mana ni keessa jiraachaa jiru kan biyya ormaatti tan hojjetadhee biyya ormaatti tan xaarrachaa ture biyyaan na beekaa naman na beekaa mitire inna isa kanammoo maalan godhare gaafa san ka ani bultii kana nan diiga jedhee gaafan ka'utti manni kun qixxeetti qooddama jechuudha. Kun dirqama jiru. Isin galee miti kun dirqama jiru qixxeetti qooddama. Yeroo qooddamu kana isheen sunis ka isin dubartittii san jettaniitu miti kan bultii keessan diigdu. Isheen sun immoo kan isin biyya ormaatitti dafqitanii dhuftassan erga qixxeetti qooddameen booda immoo qabeenya ishii taa dhufteetti galte jechuudha. Ati biyya ormaatti kaddaamaa taate shaqqaalaa taate gaafa abbaa manaa keetti qabeenya kana qooddu dubartiin biraa immoo dhuftee qabeenya keetti galte. Kanumarra immoo tamasgeen jettee wanna ta'e hundumaa haa dubartii biraatis uummatu haammoonni jedhu jechuudha. Ati qabeenya kee seeraan aggadattee siraatan qabattee abbaa manaa keessanii wajjumaan jiraachuudha jechuudha. Malee achii galtee bultii keessan diiguu hin dandeessu. Keessattuu dubartiin heerumtanii samaanaadhaan heerumtanii abbaa manaa keessan wajjin qabeenya yoo horattan seeranillee dubartii sun yoo jidduu keessa seen ta'e seeranillee qaxxaasisuu hin dandeessu. Qabeenya keessan dubartii sanitti dabarsuu hin qabdanii jechuudha. Garuu immoo bultii keessan diiguuf hin yaadina akka kootti jechuudha. Gaafa bultii keessan diiddanii dubartiin biraa immoo qabeenya keessan keessa seenti waan ta'eef ani akka waleetti jechuudha wantiin biyya ormaatti xaarradhee ta'u guduuffadhe inni waan akkanaa hojjetee na eegee inni waan akkanaa godhee na eegee idaan qabaa isa wajjin hin jiraadha yoo jedhee tanan dubbii gaafan kaase qabeenyi kun seerri dirqama seerri seera waan ta'eef qabeenya kana qixxeetti qooda jechuudha. Situ biyya ormaatti hojjetee qabeenya kana fide waan ta'eef kan kee qofaa fudhadhu deemsi seerri jedhu hin jiru waan ta'eef jechuudha. Isin galee miti kanumarra qabeenyi keessanis akka gara biraa hin deemne inni dogongoreeti jira waan ta'eef dogongora saasan akka sirreeffatu booda gorsitee bareechuudha malee balleechuu hin qabdu jechuudha. Isin galee miti kanaaf dafqa keessan sirriitti qabaadhaa isiniin jenna. Namni tokko yoo badii balleechi nama sanirraa badii sanirraa akka arramatu taasisuudha malee ammas itti deebi'ee badii irratti badii akka balleechuu taasisuun hin barbaachisu jechuudha. Ergaa kana fakkaata jechuudha. Kana fakkaata jechuudha hordoftoota kiyya viidiyoo na qabadhee dhufe mee osoo isin ta'ee maal gootu koomentii jalatti immoo na barreessaa isiniin jedha. Turtiin wajjin gootaniif galatoomaa.